Waraana ka pirezidaantiin mootummaa naannoo Amaara tolchu waamichi duguug sanyiiti jechuun qeeqamuu jira. Abbaa Aganyoo Tashaagar uummati Tigraay diina Amaaraatiif diini uummatoota Itoophiyaa jechuun isa addunyaa rifachiisuutti namaa Abiraan Birruu gabaasnudhaas qaba. Oduu teenta gara Oromiyaatiin immoo hooggantootaaf miseensota bilisummaa Oromoo dabalatee hidhamtooti siyaasa Oromoo baay'inaan 60 caalan mana hidha mooraa Awaash Malkaa keessa baafamuun bakka bira geeffamanii jedhu. Eessa akka geeffaman wanni beekam tokkolleen hin jirtu. Irra dubbaan waraanni Itoophiyaa keessatti adeemsifama jira akka dhaabbatuuf hawaasi idil addunyaa waliin ceeku guuruu qab jedhe. Ligiin mirga namoom gaafa Afrikaa yaamichi dhiyeesseen dhaabbileen idil addunyaa kanneen akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii, gamtaa Awurooppaatiif gamtaan Afrikaa mootummaan Itoophiyaa qaam dhimmi ilaal hundi waliin karaa nagaatiin marii jalqabu qab jedhe jira. Gam Kaayiroo irra gabaasnudhaaf hin qaban. Biyyi Biin Albiin Ali Tuniziyaan muummeffaan warraaqsi warra Araboota jechuun Arab Spring xumurame waggoota 10n booda Tuniziyaan muummichi ministeeraan gorrari'uun paarlama diigdee jedhan. Pirezidaantiin biyyattii Kaayis Saayid dhimmi ministeera muummee biyyattii ofiisaa akka ilaaluuf waada galulle dubbiin jabaachuu akka hin oolle dubbatama. Oduu teentalaatiin giddugal fincil warra Araboota Kataab Tuniziyaatti himan. Adoolessi 26 bar 2021 guyyaa wiixataa guutuun oduu teentardaa kunooti. Kutaalee addunyaarraa nu hordoftan maratu nageenyi keenya isin qabu. Ashama, akkam jirtu daawwattoota OMN? Oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Ana Biraan Birruutu oduuwwan sa'aatii kana isinitti hima. Waamichi duula waraanaa pireezidantii naannoo Amaaraa Aganyoo Tashaagar godhan waamicha duguggaa sanyii uummata Tigraay irratti waamame jedhamuudhaan qeeqa guddaa kaasaa jira. Aganyoo Tashaagar uummanni Tigraay diina Itoophiyaati, kanaaf guutuun uummata Itoophiyaa itti duulee waraanuu qabaa jedhan. Gabaasi dabalataa itti aanee dhiyaasa. አፋር ህዝብም የአማራ ህዝብም ይህን ኃይል እየተፋለመው ነው ያለው። Pireezidantiin mootummaa naannoo Amaaraa obbo Aganyoo Tashaagar uummanni naannoo Amaaraa meeshaa isaa qabatee lolaaf akka duulu waamicha godhan. Dargaggeessi naannoo keenyaa kan gaafatamummaaf gahe marti, uummanni naannichaa qawwee mootummaa fi dhuunfaa hidhate marti Adoolessa 19 kaasee dirree waraanatti akka argamu jechuun miidiyaa mootummaa naannichaatiin dubbatan. Pireezidaantichi TV naannichaa irratti ergaa dabarsan kanaan haala diina nurratti hiriireetiin humna hedduu kan hiriirsinuu fi loojistiksii kan nu barbaachisudha jedhan. Diinni kun badu malee boqonnaa hin qabnu jedhan. Diina kana mo'achuun uummata Amaaraatiif seenaadha jedhan. Pireezidaant Aganyoon labsii yookiin kisatii waraanaa ka jedhan kanaan uummata Tigraayin diina Itoophiyaati jedhanii dhaadachuun isaanii gaafii jajjabduu kaasaa jira. የአፋር ህዝብም የአማራ ህዝብም ይህን ኃይል እየተፋለመው ነው ያለው። በሚገባ ስለምንተዋወቅ እንተዋወቃለን ደግሞ። ስለዚህ በህዝባችን በመከላከያችን በኩል የተቀናጀ ትግል እየተካሄደ ነው ያለው። ይሄ ትግል ተጠናክሮ ይቀጥላል። ይሄ ጠላት እስካልጠፋ ጊዜ ድረስ ከዚህ በኋላ እረፍት የለንም። ይህ ህዝብ የመላ ኢትዮጵያ ህዝብ ጠላት ነው። ይህ ህዝብ የኦሮሞ ጠላት ነው። ይህ ህዝብ የአፋሩ ጠላት ነው። የጋምቤላ ጠላት ነው። የሶማሌው ጠላት ነው። Uummanni Affaaris uummanni Amaaraas humna kana lolachaa jira. Sirriitti wal beekna. Uummanni fi raayyaan ittisa biyyaa qindoominaan lolaa jiru. Qabsoon keenya itti fufa. Diinni kun badu malee boqonnaa hin qabnu. Uummanni kun diina Itoophiyaati. Uummanni kun diina Oromooti, diina Affaari, diina Gaambeellaati. Akkasumaaleetti. Gootummaadhaan loluu qabna. Ni moona immoo. Uummata Amaaraaf yeroon kun yeroo seena qabeessa. Labsiin mootummaan naannoo Amaaraa waame kun gaaffii jajjabaa kaasaa jira. Gaaffiiwwan ijoon gaaffii heera mootummaa fi federeeshiniiti. Naannoon tokko addatti waamicha waraanaa naannoleef gochuu akkamiin danda'a ka jedhu gaaffii ijoodha. Bu'uura heera mootummaa Itoophiyaatiin mootummaan naannoo waamicha duula waraanaa naannolee biraatiif gochuuf gaafatamummaa fi gahee hin qabu. Kun heera naannolee keessas hin jiru. Kanaaf federeeshiniin Itoophiyaa balaa jabaa jara jiraachuusaa akeekaa jedhu hayyoonni sirna federaalawaa. Ka biraa immoo waamichi kun duguggaa sanyii uummata Tigraay irratti aggaame ta'uu rifaatu guddaa uumee jira. Sirni bulchiinsaa tokko diina uummataa ta'uu mala. Haa ta'u malee uummanni tokko akkamiin diina biyyaa ta'ee waraanni irratti waamama ka jedhu gaaffii guddaa ka'aa jirudha. Kun gaafatamummaa wallaaluurraa ka dhufe uummatoota gidduuttis diinummaa barootaa labsuudha jedhamaa jira. Waamicha pireezidantii naannichaa akkanumas mootummaa naannoo Amaaraa kana hordofee paartilee siyaasaa filannoo biyyaalessaa marsaa ja'affaa teessuma naannoo argatan keessaa tokko kan ta'e Warraaqsi Biyyaalessaa Amaaraa Abin waamicha naannoo Amaaraatiin dabarfame kana simadhee jira jedhee jira. Paartichi uummata keenya diinummaan farrajame baraaruuf waamicha waraanaaf naannichi taasise onnee guutuun kan simannuu fi fiixaan bahinsa isaatiifis yaalii olaanaa gahee keenya kan raawwannu ta'uu ibsaa mootummaan naannichaa rakkoolee bulchiinsa darbee darbee mul'atan hiikuun gahee hooggansa isaa haala barbaadamuun akka bahu ni eegna jechuun ibsee jira. Karaa biraatiin naannoleen Itoophiyaa lola kanaaf humna namaa fi leecalloo walitti qabaa jiru. Waraanni dirqiin leenjii fi qophii gahaa malee bobbaafamu bu'aan isaa injifannoo osoo hin taane faallaa akka ta'e saayinsii waraanaatu eera. Hojii ijoon mootummaa Itoophiyaa wayitaa ammaa waraanaa fi waraana ta'uu osoo hin bubbulin immoo wal waraansa hamaa kaaba Itoophiyaatti akka dhalu tilmaamamaati jira. Waraanni akka dheeratu fedhii qondaalota Itoophiyaa ta'uu beekamee jira. Yeroo hawaasni addunyaa wal waraansi kaaba Itoophiyaa dhaabbatee araarri akka bu'u jechaa jiranitti waamichi waraanaa akkanaa naannoo Amaaraaf kasaaraa siyaasaa isa olaanaa yoo ta'u Itoophiyaa fi mootummaa giddugaleessaaf immoo salphina olaanaadha jedhamaa jira. Oduudhuma wal qabatuun labsiin waraanaa mootummaan naannoo Amaaraa dabarse labsii duguuggaa sanyii uummata Tigraay irratti darbe ta'uu himamaatti jira. Dhumaatii jumlaa aggaame kana hambisuuf hawaasi idil addunyaa gidduu seenuu qabaa jedhamaa jira. Mootummaan naannoo Amaaraa labsii waraanaa namni meeshaa waraanaa hidhate hundi gara dirree waraanaatti haa bobba'u jedhu kan baase yoo ta'u ibsi pireezidantii naannichaa Aganyoo Tashaagar dhimmicha irratti kennan guddoo rifaasisaadha jedhameeti jira. Obbo Aganyoo Tashaagar ibsa labsii waraanaa kanaan TPLF osoo hin taane uummata Tigraay hunda diinoomsanii duguuggaa sanyii dhala namaa labsanii jiran. Labsii waraanaa fixiinsa jumlaan uummata nagaa irratti labsame kanas miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fuudhuun gabaasaatti jiru. Maddi oduu Rooyiters akka gabaasetti naannoo Amaaraa labsii waraanaa uummata Tigraay waraanuu irratti baaseen dargaggoota gara adda waraanaatti sochoosaa jira jechuun duula waraanaa humnooti Amaaraa oofaa jiran gabaasee jira. Maddi oduu Bloomberg immoo hoogganaan naannoo Amaaraa waraana naannoo Tigraay irratti labsuun sodaa guddaa waraanichi bakkoota haaratti bal'ataa adeemuu agarsiisa jechuun kan gabaase yoo ta'u waraana torbee darbe Affaar keessatti eegalee deemaa jiru qofaan lammiileen nagaa kuma hedduu qe'ee isaaniirra buqqa'uu yaadachiisee jira. Mootummaan Biltsiginnaa fi humnoota finxaaleyyii Amaaraa lola taasisaniin Tigraay, Oromiyaa fi Beenishaangul Gumuz keessatti duguuggaa sanyii namaa raawwachuun gabaafamaa turee jira. Sirni mootummaa Biltsiginnaa yakkaa raawwataa jiru kana haalus baatii tokko dura ergamaa addaa gamtaa Awurooppaa fi ministeera haajaa alaa Fiinlaand kan ta'an Mr. Pekka Haavisto gabaasa paarlaamaa Awurooppaaf dhiyeessaniin aangoonni mootummaa Biltsiginnaa uummata Tigraay lafarraa balleessuu barbaanna jedhanii natti himan jechuun dubbachuun isaanii yaadannoo yeroo dhiyooti. Waraanni Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru akka dhaabbatuuf hawaasi idil addunyaa waliin socho'uu qaba jechuun liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa waamicha dhiyeessee jira. Dhaabbileen idil addunyaa kanneen akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii, gamtaa Awurooppaa fi gamtaa Afrikaa, mootummaan federaalaa jaarsummaa nageenyaa mootummoota naannolee, waraana bilisummaa Oromoo fi qaamota dhimmi ilaalu wajjin akka taasisuuf dhiibbaa taasisuu qabu jechuun waamicha godhee jira. Bal'ina isaa Siraaj Sabaaftu dhiyeessa. Waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru hordofee dhaabbileen idil addunyaa fi qaamoleen mirga namoomaa falman waraanni waliinii Itoophiyaa akka dhaabbatuuf yaamicha taasisaatii jiru. Liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa ibsa waraana Itoophiyaa ilaalchisuun wiixata har'aa Adoolessa 26 bara 2021 baaseen lola deemaa jiru dhaabuu hawaasni idil addunyaa waliin socho'uu qaba jedhe. Bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti Itoophiyaan muddama siyaasaatiin karaa qaxxaamuraa irra jirti kan jedhe liigichi rakkoon siyaasaa waggootaaf osoo hin furamin ture haala mul'atee hin beekneen mootummaa federaalaa fi mootummaa naannolee jidduutti walitti bu'iinsa uume jechuun bu'aa rakkoo siyaasaa waggootaaf Itoophiyaa keessa ture ibse. Lolli raayyaan ittisa biyyaa fi humnoonni addaa naannolee humna ittisa Tigraay wajjin adeemsisaa jiran bu'aa waraanaa waggoota lamaaf mootummaan federaalaa waraana bilisummaa Oromoo riphee loltoota Benishaangul Gumuzii fi mormitoota naannoo Gaambeellaa waliin taasisaa turedha kan jedhe liigichi. Kanaanis dhiittaa mirga namoomaa dabalatee ajjeechaa jumlaa hidhaa fi hawaasa nagaa buqqisuun raawwatamee jira jedhe. Liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa sarbamiinsi mirgaa waggoota 15 fi Itoophiyaa keessatti walitti fufiinsaan dhaqqabaa ture quba qabaachuu ibsuun rakkoo siyaasaa barootaaf kuufame furuuf bulchiinsi Itoophiyaa marii hunda hirmaachise adeemsisuu akka qabus dhaameetii jira. Yeroo garaagaraatti Itoophiyaa keessatti haalli qabiinsa mirga namoomaa hammaataa dhufu kan ibsu liigichi dhaabbileen idil addunyaa kanneen akka Gamtaa Awurooppaa, Gamtaa Afrikaa, dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi mootummoonni lixaa mootummaan Itoophiyaa jaarsummaa nageenyaa mootummoota naannolee waraana bilisummaa Oromoo fi qaamolee dhimmi ilaalu hunda wajjin akka taa'uuf dhiibbaa taasisaa jechuun gaafateetii jira. Liigichi addatti mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniif yaamicha taasiseen mootummaan Itoophiyaa dibbee waraanaa tumuu akka dhaabu, labsii dhukaasa dhaabuu akka labsu, deeggarsa namoomaa lafa waraanni jiru akka dhaqqabsiisu dhabamsiisuu marii biyyaalessaa akka adeemsisu, cabiinsi mirga namoomaa qaama walabaan akka qoratamuu fi hidhamtoonni siyaasaa fi mormitoonni akkasumas deeggartoonni hidhaman hundi akka hiikamaniif mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisuu qaba jechuun yaamicha taasiseetii jira. Yeroo gara garaatti dhaabbileen mirga namoomaa fi hawaasni idil addunyaa marii biyyaalessaa qaamolee hunda hirmaachise akka adeemsifamuuf yaamicha taasisaa kan turan yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaa yaamicha kana simachuu diduun isaa ni yaadatama. Fincilli uummata Qimaanti bal'atee gara waraanatti cehaa jira jedhamee jira. Kanumaan wal qabatee Sudaan daangaa ishee karaa magaalaa Matammaa Itoophiyaan wal quunnamsiisuu cuftee jirti. Waggootaan darban diddaa uummata Oromootti aanee sirna mootummaa gabroonfataa raasaa kan ture diddaan qabsoo uummata Qimaant bifa haaraan eegaluu isaa maddeen naannichaa gabaasaa jiru. Uummanni Qimaant gaaffii eenyummaa barootaaf kaasaa turus deebiin argate jechaa fi hidhaadha ka jedhan maddeen keenya garasii dubbisne. Guyyoota muraasaasitti lolli uummataa ka'ee daandiin guddichi magaalaa Gondar irraa Sudaan seenu bakka ganda Wuhaa jedhamutti cufamuunsaa beekamee jira. Gaazexaan Sudaan Tribune ammoo gabaasa baaseen erga hidhattoonni Itoophiyaa loltoota Sudaan ajjeesanii booda Sudaan daangaa ishee Itoophiyaa wal quunnamsiisuu cuftee jirti ka jedhe yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaa garuu haga ammaa dhimmicha irratti waan jedhe hin qabu. Gaaffii mirgaa uummata Qimaanti kana finxaaliyyiin Amaaraa humnaan ukkaamsuuf yaalii taasisuu isaanii dubbatamaa ka ture yoo ta'u, baatii darbe boordii filannoo Itoophiyaa sababa rakkoo nageenyaa garasitti uumameen naannolee filannoo Cilgaa 1 fi Cilgaa 2 jedhaman keessatti filannoon yeroo biraatti akka darbu murteessuunsaa kan yaadatamuudha. According to the follow-up of the Sudan Tribune, the Ethiopian continuation is witnessing a heavy security Hogganootaa fi miseensota Adda Bilisummaa Oromoo dabalatee hidhamtoota siyaasaa baay'inaan 61 ta'an mana hidhaa mooraa waraanaa Awaash Malkaa Sa'aa keessaa gaafa 25 ji'a 7 bara 2021 baafamuun fe'amanii gara waajjira poolisii magaalaa Galaan geeffamuu isaanii dhageenyetti jirra. Qondaalonni Adda Bilisummaa Oromoo kunneen kanneen akka Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Battee Urgeessaa, Malkaa Danuu fi miseensota Adda Bilisummaa Oromoo kanneen biroo dabalatee walumatti namoota 61 kan ta'an mana hidhaa sanii baafamanii bakka bulchiinsa magaalaa Galaan keessatti hidhamanii akka jiran himameeti jira. Manni hidhaa Galaan kun bakka qondaalli Adda Bilisummaa Oromoo Mikaa'el Booran faa keessa jiranidha. Oduu kanaan wal qabatuun magaalaa Buraayyuu keessatti hidhamanii kan jiran keessaa namooti sadi gaazexeessituu Sagalee Bilisummaa Oromoo Ayyaantuu Bulchaa dabalatee eessa akka geeffaman hin beekamne. Kaaba Oromiyaa Wallootti kaadireen mootummaa abbootii qabeenyaa konkolaataa qaban dirqamaan gara adda waraanaatti milishoota fe'ee akka deemu dirqisiisaa akka jiran odeeffame. Sababa kanaan konkolaachistoonni karaa ittiin bahanii dalagatan dhabuun rakkachaa akka jiran yoo ta'u, ka dirqama kana fudhachuu dide juuntaadha jechuun maqaa itti baasuun doorsisanii hidhuun gariis reebuun jabaatee itti fufee jira. Fayizaa Eliyaas gabaasa dabalataa qabdi. Godina Addaa Saba Oromoo Wallootti kaadireen Bilxiginnaa abbootii qabeenyaa konkolaataa qaban dirqamaan milishoota fe'anii akka deeman dirqisiisaa jiru. Guyyaa 2 dura kan eegalan kaadireen Bilxiginnaa kunneen aanalee godinichaa hunda keessatti dirqamaan milishaa fi nyaata fe'uun konkolaataa gara adda waraanaatti akka fe'an konkolaachistoota doorsisaa jiraachuun gabaafame. Sababaa kanaan konkolaachistoonni karaa ittiin ba'anii dalagatan dhabuun rakkachaa kan jiran yoo ta'u, kan dirqama kana fudhachuu dide juuntaadha jechuun maqaa itti baasuun doorsisuun akkasuma hidhuu fi reebuun jabaatee itti fufee jira. Konkolaataan gara adda waraanaatti ergamee jirus deemuu isaa malee deebi'aa kan hin jirre waan ta'eef haalli yeroo ammaa Wallo keessa jiru baay'ee ulfaataadha. Yeroo ammaa lolli gama kaabaa kanaan jiru jabaatuun wal qabatee yaamicha naannoon Amaaraa taasisaa jiru bu'uura godhachuun kaadireen Bilxiginnaa dirqamoota adda addaa hawaasa Walloo irratti fe'aatii jiru. Dirqamoota kanneen keessaa hojjetaan mootummaa miindaa ji'aan argatu guutuu akka kennu, daldalaa fi qotee bulaan gama isaatiinis akka maallaqa deeggaran kanneen dhuunfaatis ta'e karaa mootummaatiin qawwee hidhatanii jiran akka gara duula lola Tigraay irratti hirmaatan dirqamni uummataa irratti fe'amee jiraachuu himan maddeen keenya godina Walloo irraa dubbifne. Oromoonni Walloo lola humna addaa naannoo Amaaraatiin tibba dabre uumame saniin hedduu miidhamee ofiifuu gargaarsa barbaadaa osoo jiruu humna addaa gargaaruu qabdan jechuun dirqamni akka kanaa nurra kaa'amuun hedduu nu dallansiisee jira jechuun komatu. Mootummaan lola kanaan injifatamuu isaa argee osoo jiruu lubbuu hiyyeessaatiin ijibbaata fixachuu hin qabu ture jedhu. Ministirri muummee Tuuniziyaa Hichem Mechichi mormii uummataan aangoorraa ari'amee paarlaamaan biyyattiis bittinnaa'ee jira. Lammiileen biyyattii kumaatamaan lakkaa'aman mootummaan COVID-19 yookiin koronaa vaayirasii to'achuu dadhabuu isaatti mufachuun Dilbata daandiitti ba'an. Pireezidantiin biyyattii Kaayis Saayid dhimma ministeera muummee biyyattii ofii isaaniif akka ilaalanii fi jeequmsa biyyattii yaaddeesse tasgabbeessuuf waadaa seenanii jiranii. Gabaasa maddeen alaa Guyyoo Waariyootu isinitti hima. Celebrations on the streets of Tunisia's capital, Tunis, in the hours after the president dismissed the prime minister. Ministeerri muummee Tuniziyaa mormii uummataatiin barcuma irra darbatamuun paarlamaalleen diigame. Hiriirri uummata kadhiyootan jalqab gara jeequmsaa jijjiiramu isaa taansee pirezidaantiin biyyattii Kaayis Seeyid ministeera muummee aangorra kaasuun paarlamaallee yeroof hojii akka dhaabu murteessee jedhan. Lammiileen biyyattii kumaatamaan lakkaa'aman mootummaan COVID-19 to'achuu dadhabuun nu gati jechuun Dilbata kaleessa daandii ba'an. Paartiin biyya harka qabdu garuu namoota haleella kan nurraan ga'an gara yakkamtoota ta biyyatti hokkaraaf badiif eeggalchuuf kaayeffattee jedhe. Dhimmi ministeera muummee biyyattii anatti ilaalee sirreessa jedhe pirezidaant Saayid. Jeequmsi biyyattii yaaddes tasgabbeessuun naga buusu jechuun isa shakkii qabaachuu akka nool Aljaziiraan gabaase. Gochi godham hunduu fonqolchi mootummaa ta'uu akka noolletti tilmaama. Against the revolution. So if you then have enough supporters coming out into the streets, Tuniziyaan guyyaa dheengaddaallee nagaan oolte boolte. Dilbat ganam hiriirri uummata gara hokkaraa jijjiiramnaan poolisiin namoota hedduu gaazii mimmaanitti darbachuun hedduu qabdee dhaaggoor. Uummatillee waajjira paartii biyya bulchuutti cabsee seenuun kompiitara cacaccabsanii ibiddaan guban. Waajjirri muummee paarticha Joovaanaatti argamu guutuma guutuutti ibiddaan barbadeessu isaanii miidiyaa warra Ingiliiz Ruutarsilaan argee jedhe. Seena waggoota 10n dur ta'e ittisan deebi'e. Muddee bara 2010 poolisiin Tuniziyaa dargaggeessa gandi 26 Taariq Eltaayib Muhammad Bozaazii nam jedhamu karaa gubbaa bu'a gurgurachuun jiraata. Meeshaa $200 baas kanneen liqee fudhachuun bu'aa keessoo qata gabaa barra saamunan cufuulatti tufanii gaargalchan. Dargaggeessi dhiibba bulchooti magaalattii kun irraan dhaqqabaniin akka maare gara ammaati. Beenzil yookaan boba ofii firfirsuun ibiddaan of qabsiise lubbuu ofii balleessuun warraaqsi warra Araboota yookaan Arab Spring jedhamuun beekama. Addunyaan jabdu faarsuun kaadhimamtooti doktoreetti falaasama hedduullee waraqa qorannoo irra barreessuun fuul Feesbuukii lolaan balleesse Googil faalli dhiphiseef sababa battala ta'e. By 2013, the Morsi government had been deposed in a coup. The authorities then tried to take Al Jazeera and Egyptian journalism down with. Dunam kanaa taansee lammiileen Tuniziyaa akka jabaariin mata dhaabuun nam gani 23 oliif Tuniziyaa bulchaan quufe Machaayiziin Elbiin Alii guyyoo 30 keessatti aangoorra dhidhimqaan. Qaanqeen ibiddi siyaasaa Tuniziyaa qabsiifamtu tunduub kuruphachuun biyyoota akka Liibiyaa, Egypt, Yemen, Sooriyaa fi Baareen keessa mootummoota hedduun kufu warraaf keessallee balaan guddoon dhalatte. Biyyoota akka Moorookoo, Iraaq, Aljeeriyaa, Iraan, Libaanoo, Joordaan, Kuweet, Oomaanii fi Suudaan fa'aatti hiriirri guddaan taasifamuun biyyoota kaaba Afrikaatiif jiddu galeessa raasuun sarbees qiyaamaa fakkeessan. Mormii akka daboon baananiin biyyoota addunyaa walirra laallachuun godhan kanaan bulchooti akka Ziina Albiin Ali Tuniziyaa irraa, Hosni Mubaarak Gibxi irra dabalate mootummoota abbarree hedduun lola uummataatiin nyaataman. Warraaqsi gaafas godham hunduuf carraa hojiitiif furmaata uummati mootummaa irra barbaadin fid jedhamee eeggamullee wanniin kun taawaan hin turreef guyyaa tokko akka rakkoon ka'u noolletti tilmaamama. Amma waan kaat fakkaata. Ibiddi uummata kun hinduu muummichi ministeera Tuniziyaa kata Hiishee Michichii qofa osoo hin taane miseensota paarlamaa cufa nyaachuusaa dubbata. Tuniziyaa waggoota 10 hinduu muummichi ministeeraan gorra gussite.